tattaafachaa jirtu. Barmeeqa jiraanna yaada waan hawwine dhiphanne qabeenyaaf jaalala wal namaan miidhamne wal dhabne. Barmeeqa jiraanna yaada waan hawwine dhiphanne qabeenyaaf jaalala wal namaan miidhamne wal dhabne. Jaalaluma keetu na dhorkee jireenya sababayyummaa daddabahuumti keenya. Maalan godha gaadha bisata hammaatu nyaadhuun gammaduu dhugu sana agarraatu. Rakkoon dhorkee waliin akka hin jiraanne gaaf rabbi jedhee wal agarraa akka yaanne. Rabbis kan nu uume sababa qabaafi maaf lama dhabnee kan adda eegaafi. Yaa Rabbi uumaa kooti hundaa dandeessa maaliif nu gooteeti waan lamaan hiyyeessa. Jaalala keenyas qabeenyallee qabuudhe keessa na gubbee na tuurtee himaani. Iyyummaan diddee nu gabroonfattee jaalallee kiyyaan addaan nu baaftee. Waan arguun ooluu guyyaa gaaf tokko obsiin dhiphati haalli mijoofti. Uffiin dhiphiisiin gaddiis yeroo fi kan nuuf jabaate salphaadha rabbiifi. Yeroo jireenyis nyaaraan ol guure yeroon isaa dhufaa dhibee wal guure. Jaalallee kiyyaa waan hawwineen dhabnu tokkicha rabbiirraa. Dabarfataa obsaa dhugaan goromsaa obsi baala garraa. Abshi rabbiin kutiin takka namaan guutuu jireenyi lafarraa. Addunyaan sagalee budhaan guuteen beektu nuunis kanaaf qoraa. Warra jiraatu bornuu garba jettee tattaafachaa jirtu. Barmeeqa jiraanna yaada waan hawwine dhiphanne qabeenyaaf jaalala wal namaan miidhamne wal dhabne. Barmeeqa jiraanna yaada waan hawwine dhiphanne qabeenyaaf jaalala wal namaan miidhamne wal dhabne.